Ajee daawwattoota keenyaa harka fuune akkam jirtan. Kun qophii addaati. Qophiin addaa har'aa kanaa kan irratti xiyyeeffannu waa hedduudha. Achi dura ammoo hordoftoonni amantii Islaamaa hundi keessan jala bultii sooma bara kanaa kan 1439 yookaan bara 2018tiin baga isiniin ga'e baga nuun ga'e isiniin jenna. Egaa dhimmuma kanaa wal qabatee yeroo ammaa kanatti gara Itoophiyaa irraa Suudiitti hajjuudhaaf amantiin musliimaa kanneen hordofan qaala'insi ittiin deeman dabaluudha. Kana jechuun gara birrii Itoophiyaa 1998 yoo ta'u achii olis kanneen jedhamas jiru. Kanarratti si bal'inaan kan xiyyeeffannu ta'a. Gama biraatiin ammoo uummanni keenya miliyoona tokkotti dhiyaatu daangaarraa buqqa'uun bakka jiranitti ammoo rakkoon hamaan ammas isaan mudataa jira. Kunoo maalirra ga'e kan jedhuu fi akkamitti uummata kana bira dhaabbanna kan jedhus qabxii keenyaa qophii addaa har'aa qabannee dhiyaannu keessatti fuulleeffata. Gama biraatiin ammoo ammas hidhaa fi akkasumas saamichi qabeenyaa Oromiyaa hin dhaabbanne. Kanas waan jennu qabna. Egaa kanumaa fi kanneen kana fakkaatan irratti hundaa'uudhaaf keessumoonni asitti affeerree jirru Sheekh Naasir Anwar Hamzaa akkasumas Sheekh Yahyaa Hayyaa Abdurrahmaan isaan lameen kana affeerree jirra. Jalqabarratti ammoo egaa baga amantii musliimaa keessatti beekamtii fi dhageettii qabdu baga ramadaana bara kanaatiin isiniin ga'e baga nuun ga'e isiniin jira. Achumarraa jalqaba. Baga walumaanuu nu gahee duraan dursee alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Baga isinillee asitti nu affeertanii daawwattoota keenyaanis isinis baga walumaanuu nun gahee bara quufaa badhaadhinaa kan milkii kan dhaba keessatti dhawansiisnu kan bilisummaa rabbi nu haa godhu. Sheekh Yahyaa isinis ramadaana kana ilaalchisuun uummata keessanii waan jettan. Galatooma isiniin jedha dura isin warri OMN. Jala bultii sooma kennaa ilaalchiftaniitiin qophii akkana bareedu kana nu qopheessitanii asirratti nu affeeruu keessaniif maqaa sheekota kennaatiin maqaa uummata islaamaatiin ulfaadhaa isiniin jechaa uummata kennaan rabbiin sooma nagayaa, sooma milkii, sooma bilisummaa keessatti argannu, sooma keessatti gammannu, sooma rabbi birattillee qeebaltii itti argannu rabbiin waa taasisu jedha. Itti aannee marii kenna keessatti bal'innaa walitti dhufna jechuudha. Haa ta'u egaan daawwattoota keenyaa irra deebi'uudhaan ramadaana bara kanaa kan itti milkooftan kan beela itti quufuu fi kan rakkate itti rakkoo ba'uu hunda keenyaaf haa ta'u jecha egaa mariin keenyaa kallattiidhaan ammaa kan gaggeeffamaa jiru gara toora saatalaayitiitii fi akkasumas sabaa himaalii adda addaa irratti kan kallattiidhaan darbaa jiru. Haga xumuraatti kan hordoftan asumaan isin affeeraa ammaa gama marii kennaa itti ceena. Meeshee Sheekh Naasir isinirraan jalqabaa. Ramadaanni bara kanaa akkamiin simachuuf qophii irra jirtu keessattuu hawaasni Oromoo haala kamiin simachuudhaa fi ramadaanni bara kana ammoo nu dhaqqabaa jiru kun kanneen darbanirraa wanti adda isa taasisu maali? Haala rakkinnaas ta'uu, milkiin argames ta'uu, gabbinnas ta'uu wantoota hedduu barri dhufaa darbaa waan jiruuf jechaan kaasee mee akkamitti simachuuf qophii irra jirtu maal garaagarummaan ramadaana darbeef kan barana qophaa'aa jirruuf kun? بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم قافي قارينا قافتي هريتانا لين وخنو خسنيف قلتوما رمضان برانا جراتشو خينيافو دران درسيان قد دارا حالة لمن سيمتشا جرى حالة قداتي في حالة قمتشو توني قا آدو ما جرينياتي حالة لمن جراتون قرومو حالي توكولي توكور اللي ندقتي if wallaallee dhabuun galata rabbiitii subhaanahu wa ta'aala yeroon haala gaddaas hin jedhu haala kana keessatti yeroo ammaa kana keessatti hawaasni keenya kan silaa mana ofii keessa taa'ee qe'ee ofii keessa taa'ee ilmaanii fi maatiin guutuun maatiin waatiin ollaan bifa bareedaadhaan silaa yeroo ramadaana simatu keessatti qe'ee isaatirraa ari'amee qabeenya isaa saamamee alaa mana dhabee sharaa fi saaxilamee akkasumatti roobaa fi galaanaa fi aduu keessatti yeroo silaa nuti mana uwwifannee ramadaana simannu simachaa jira. Gaddii keenya guddaan tokko isaanii akkasumatti obbolawwan keenyaa kan qabsoo arraan tana uummanni keenya asitti gahe tana argamsiisuudhaaf sababaa tahee wareegama guddaa hafalee isaanilleen osoo nu waliin jiraatanii nu waliin soomaan kana simatan jechuun. Abdii keenya garuugaa rabbiin subhaanahu wa ta'aala nama hedduudha bara dabre keessa fudhatee kan fayyaa dhabee kan hikiminaa dhabee rakkoon adda addaa isa mudattee du'ee fi kan karaa imala irratti du'ee fi
kan tajaajila ilmi namaa harkatuu qabu mirga isaa osoo falmatuu du'ee kana hundaa rabbii raaxmataa godhuuf jechaadha. Osuma gaddinuu gaa hagi hafnee isaanii duubatti hafnee jiraannee du'aa illee isaanii godhuun gammachuu guddaa keenyaa baatiin tun baatii tumsaa akka taatu, baatii milkii akka taatu, baatii quufaa akka taatu, dhabaataan keenya sun keessatti duroomu rakkoorraa ballootti cinqirraa gartee gammachuutti akka taatu haala saniin bilisummaa nutti urgooyte tanallee tan galma hin gahiin tammoo nutti urgooyte nutti as dhihaatte tanallee akka rabbiin subhaanahu wataala galmaan nu gahu ummata keenya kan cabee buqqe'ee sharaa keessa jiru kaampii keessa jirullee ramadaana kana namuu if qabee akka mana manatti guyyaa tokko yoo nuti gartee faxarri fakkeenyaaf if qabne waan silaa ani nyaadhu irraan tana if qabee xiqqoorraa qusadhee uummata saniif haala mijjeessu irratti mana manatti osoo namni tokko mana tokko qabate haala saniin inshaallah akka simatamu yaaminsa hawaasa keenyaaf godhu barbaada. Tole, haa ta'u marii bal'inaan itti deebina. Meeshee yaa'ee isinis gama keessaniin ramadaanni dabre akkam ture, kan bara kanaahu qophiin jiru maal fakkaata, akka mataa keessanis ta'e akka waliigalaa hawaasa keessattuu biyya alaa kana jiraatuun wal qabatee kan biyya keessaatis wanni isin jettan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. As-salatu was-salamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ba'd. Gaafii bareedaa obboleessi Sheikh Naasir dubbatanii jiranii irraa ani akka itti allaalutti akkuma isheen jedhan akka lama akka sadiitti soomni keenna kuni ka bara dabreetii fi ka ammaa kuni garaagarummaa qaba. Bara dabre rakkinni gurguddaaleen asumaa jiraatu, miidhamnillee asumaa jiraatu, garuu namni mana ofii keessatti biyya ijoollee ofii keessatti daangaa irraa osoo hin kaafamin, lafa isaa keessaa osoo hin kaafamin, mana keessaa osoo hin kaafamin gammachuudhaan daakkatee, bocatee, facaafatee, haamatee sooma ofii gammachuudhaan waan qabuun qabaataan akka qabeenya isaatitti, dhabaan akka dhabiinsa isaatitti sooma kana simate. Har'a ammoo wanni kabaranaa saniin adda godhu qabeenya isaa sanirraa ka qabaataallee, ka dhabaataallee walqixxaahee bahee quufa kalee keessa jiru san keessaa rabbi isa baasee har'aa harka namaatitti deebi'ee harka namaa saniin keessaayyuu roobaa fi aduu, dhoqqee, qabbana, o'a keessatti miidhamuudhaan sooma kana akkanatti simachuun gammachuu isaanii ka waggaa tareetiif ka baranaa ilmi namaa ka aqliin isaa guutuu jirtu madaaluu danda'a jechuudha. Nutis warri biyya alaa jirru kanaan garaagaraa miti. Gara tokkoon gammachuudha sooma keenya argannee rabbiin ittiin nu eegee nama hedduutu warri waggaa dabre waliin soomne har'a nu bira hin jirre nullee boruuf iftaan yookiin har'aa fi barjiittuu sa'aatii haftatana jidduutu abbaa rabbi ga'uun rabbitu beekaa rabbi nuun haa ga'u jennee gammachuun eegaa jirra. Tanuma keessa bara kana soomni yookaan ramadaan guyyaa kamirraa jalqaba wanti beekame jira akka uummannis hordoftoonni daawwannaa kana gamanaan daawwachaa jiran akka hubannoo argataniif biyya keessaaf alattis jechuudha. Akkuma beekamu soomni ramadaanaa yoo rabbiin jedhe baatiin keessa jiru ta'a sha'abaanaa tunii yoo har'a 29 irra jirra. Biyyoota amma Ameerikaa 29 guyyaa keessa jirra. Biyyoota akka Suudiitii fi biyyoota teennaa fi akka Afrikaa irraa galgalli seenee magariba seenanii jiranii 29 xumuranii 30 seenaa jiranii yoo baatiin ka argamtu taate baatiin soomana ramadaanaa yoo galgala kana ka baatee argamtu taate edana ittiin kaanee borga nama guyyaa harbaa jechuudha soomaan oolla. Yoo ka baatiin hin argamne taate jiini keenya 30 guutaa ka shakkii hin qabne 30 sha'abaanaa yoo guute guyyaa kamisaa soomaan oolla jechuudha. Kanaafi guyyaa harbaa borootii fi kamisa keessaa tokko. Kamisa keessaa tokko ta'a. Ka kamisaa shakkaa iyyuu hin qabu, ka shakkaa qabu ka borii kana. Yoo baatiin edana sabattee argamtee ifa baate guyyaa harbaa soomaan oolla edana kaanee jechuudha. Taraawwii galgala kana salaatanii harbaa ganama soomaan ka'an jechuudha. Yoo edana baatiin hin argaminii akkasitti bulte guyyaa ji'a 30 sha'abaanaa guunnee bor harbaa galgala taraawwii salaannee obboroo ittiin kaanee kamisa ganama soomaan irribaa kana jechuu lafarra. Yeroo baay'ee ramadaana keessatti lakkoofsi lakkaa'amu dhaabbataa miti hin jijjiirama yookaan of duratti yookaan of afotti. Kanumatu yeroo garaagaraatti ka'a. Akka fakkeenyaaf baroota haroomni yoo seenu dhaabbata hin jijjiiramu achuma ta'a.
akkasumasi amantileen yookaan ayyaanni biroo hin jijjiramu achumata kan ramadaanaa kun yeroo gara yerootti maaf jijjiiramaa deemaa maaf bakka tokko dhaabbataan taanifaa jedhamee gaafatama wanta kana gara amantiitiin maal deebitu sheekh Naasir. Gaafii bareedaa gaafattanii. Gaafiin tun bakka hedduutti haati keessattuu ijoollee mana barumsa Ameerikaa keessa jirtu tana maaliif Ameerikaa tana keessatti ayyaanni hundinuu amata guutuu kaalaandar irratti bihee jira. Guyyaa isaa qaba jechuudha. Kan musliimaa kun hoggayyuu warrummaan mana barumsaa bakka hojiitiis ilaalchisee bakkuma irra guddaan warri gartee Ameerikaa jiruu fi Awurooppaa fi Awustiraaliyaa jiru kaalaandarii kun ni dhibaan. Rakkoo miti. Nuti ni beena duraan nama akka nama hojii hojjetu biyya kanatti yoo amma ramadaanni fakkeenyaaf iddii baranaa ta'a ramadaanaa tun 29tti takkaa 30tti kan dhumte yoo taate guyyuma lamaan sanuu ofiin fudhadha jalqabeetumaan ruqsaa gaafadha maaliif akkana tahee rasuulatu sallallahu alayhi wa sallam hadiisa bukaariitti gabaafame keessatti suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi jaa rasuulii sallallahu alayhi wa sallam baatiin bahuu argaa baatiitiin. Soomana hidhadha argaa baatii bahuutiin soomanaas hiikkadha jaa rasuulii alayhi salaatu wasalaam baatiin amma shaabaana keessa jiru sun irra 29 nuti amma luunaar jechuun gaakumaas hin jee warra baatii jala deemu jechuun baatiin teenya tun takka 29tti dhumatti argaa baatiitiin jechuun yoo baatii garra yoo arguu baanne duumeessi isii hagooge immoo akka rasuulii salaam fa'in humna alaykum yaani fa'akmilu jechuutu jira al-ciddata. Yoo isiin tun isin irratti haguugamte aarri tokko argamee takka duumeessi argamee baatiin tun isin irratti haguugamtee jiraate jaa rasuulii sallallahu alayhi wa sallam 30 lakkaa'uudhaati baatiin 30 olii miti shariyaa islaamaa keessatti 30 olii nu lakkaa'unu 29 gadiisii miti 29 takka ammoo 30tti dhumatti so hanu egaa amantiin keenya haala kanaan as geesse dhugaa amma amata dabaree bultii 15 kanarratti yoo dabalte juun wahiitti jalqabe amata dabare akkuma yaadannutti jechuudha jalqabinsa juun irra ture guyyaa 15 irra muraa dhufa jechuudha muraa dhufa amma barana samara tahe amma amata 5-7 booda yeroo wintaraa tahu ta'a keessattuu amma biyya kana keessatti amma yeroon tuna yeroo sa'a 18-19 soomanuuf deemnu Ameerikaa keessatti warra Awurooppaa sa'a 23 soomanuuf deema so alhamdulillah nutiif gaarii jenna lakkuma ati rakkoon beeltisi dhaggeeffamuun. Mindan keetiin irra guddaadha so shari'aa teenyaatu haala kanaan baatii lakkaawwachuu baatii argaa baatiitii fi sababa baatiin hin mul'annee fi kana jechuun arguun amanuudha ijaan arganiitiin hojiirra oolchuudha jechuudha amma biyya keenyatti sa'aatii 12 soomama akka nu beeknutti sa'a 12 yoo soomnu sa'a 12 dabaranii soomuun hin jirtu ammoo biyya alaa kanatti sa'a 19-18 soomama. Akkuma amma isin jettan Awurooppaatti sa'a 20-22-23 illee ka soomamu hin jira jechuudha. Kana jechuun sa'a 24 keessa sa'aatti 4 qofa namni qabu kan rafuu fi yookaan kan nyaatus jechuudha. Baay'ee ulfaata biyya alaa kanatti baay'ee jajjabaadha. Kana alatti ammoo yeroon ammaa bona. Akka nama dheebochutu jira nama dadhabsiisutu jira kun egaa hunda keenyaaf rabbi alaafisu jecha mi'a amma mariin keenya kan itti aanu waa'ee dhimma hajjiiti. Bal'inaan kan irra fuulleeffannu hajjiin bara kanaa akka kan duraa irraa bifa jijjiirateera kan jedhamu jira kana jechuun akka malee kan Itoophiyaa irraa gara hajjiitti deemaniin gatiin isaa dabalu maaf dabale laata shee yaayyaa. Hajjiin dura dursoo gatii isii dura osoo hin geenye kabajaan isiin qabdu maali sadarkaan isiin islaamummaa keessatti qabdu jennee yoo kalaallu taate islaamummaan tuni waa shan irratti dhaabatti. Arkaana shanan keessaa isiin ta irraa shanaffaati shahaadaa bahuudhaa rabbi malee rabbi biraan jiru jechuu rasuula wajjiin ragaa bahuudhaa salaatuudhaa sooma soomuudhaa zakaa kennachuudhaa hajjii deemuudha islaamummaa keessatti hajjiin sadarkaa guddaa qabdi jechuudha kanaafuu namni shari'aan islaamaa irratti murteessee irratti waajiba godhe ka qabeenni isaa achi deemuu isa geette waan nyaatee dhugu qabaatee waan ilmaan isaatti dhiisu qabaatee. Yoo waan sanirraa haftee hajjii isa geessitu qabaate isarratti dirqama hajjii tana deemuun jechuudha. Hajjii kana yoo fudhattee laaltee biyyoonni hambaa martii akka bareedatti hawaasni isaanii ka qabuu fi ka jiddu jireessaatii fi ka dadhabaallee hajjuu danda'a jechuudha akka biyyoota isaatiitti. Yoo as deebinee ammoo biyyoota teenya laallee galanni rabbiin badinii dur qajeelaan namni marti deema. Faamiliin guutuun deemuu danda'a har ammoo balaa dhufee hin beeknu jijjiiramni tokko dhufee jijjiiramni dhufe kuni.
دور بري كوما كوراني غادين هجاني ايغا مي اويتا مو كوما دي دما كوما صدما بيرا ترتين بيتو وغوتي لمان دبرتي كانا في كامة ديم نو كانا كيستي ترباتا ما دايتي سديتا ما دايتي هر امو سغلتمي سديت ابدي ما جرتي سغلتمي سديتي افانين بري كاش اتاتشي كيني توتانا لالتمالي نمني باديا ارا كونو دانغا بيا ارا كا اي تيكيتا بافتي نياتا اسا كرا كانا نياتا اديس ابابا بو اي اوتيلك ابتي تاكسين اوليغادي ديمي wajin inni basu yu kuma didama soddoma ti shalagama kanafu kuma dibba fi didama soddoma isa gafata jechu ummanni kuni rakkobi ya kesa jirtu kana walin me akkamiti dandahe hajji tana dem hajji tana maltu kana qales sila acci bakka suudi de mansani hajji ndabaltemu hajji asuma dabalt kana gadiqabe hawasni kenna beku qaba wanni hajji kana nurra kahe hori kana ulkase tikenni be kamal tikenni adunya tana mararewoti demte dollar adibba sadi dibba fur dibba shan hincalu suudi fi ethiopia anje tu funyan jala afani fi funyan dem bararin sa'ati lamat sa'ala mancalu asirra america rasa ku da torbas ku da saddet bararani da kan hagas tikenni acci muratani fi ka asi muratanu wal cala jaccu kanafiyu herri committee hajji ta acci jirtu suni la fakete hera ummata kenna walin demumiti hera humna nama kenna walin demumiti gadik amne hera sanirra dubanne malif kunittaha kajedu hawasni le dammake hajji ma demu qofa sontane haqaw fi beke dubbate haqasan ufirra busetinin kara nagay hatin family ngutun hajji yoniyate hajju akadandaw che nasir iqalainsa hajji barakana fakenya yo fudanne ittigafatamu ma kan fudatu motum ma sammo kore hajji fi umrat kan baka kana bu anitin ittigafatamu ma fudatu qama kam kuma sagaltami sadde jechu ngara kuma dibba wayi fara yenu tigafata ma wankana malif qalawu dandemmo lugafeti wonni koni is a dominant effect one wality hiddu hida jiru tu jira sketti airlines in tiketa jira hotela jira iddu khanati motumma gibra jira taxi yechuda iddu khanati dallala jira iddu khanati warra qobate khaysa fudu jira so khanatu wality خاصه يزاوا اما فكينيا لغا ونيتوكو تاكسين برانا حجيتي ورا امريكا توتكاش ول خيجرا ماليف سعوديين دوران تاكسي غدان توري غيبره خفلتي سان توري متخانا برانا مو غيبره لي خفلتي سان سونيو اداميس بيرسنتي ديكار يو حاجنو كنت كلي حاجنو تكا كوم سدي حاجنو وني برا وني قالي سامو لغا وني هو موتو ما دمو كوريدا وان خنا كوريدا كورين سغلي امته حواسا مسلمه بياتي كورين اكيتي ستون يو فدي حواسا غدو هندن دنيه موتومان وان فديو اتي غد خخنوتاتي يو فدت كورينتون يو حواسا دنديتي حواسا جدي موندن دنيه وان حواس ني جو كورينتون دغيسه موتوم ماولي مريته سرنا قباتا تيتو كويو امته دنديتي سانيتين مرتيسينيف of course motummanis koren amajirtu ta majlisul aala ethiopia jantunis harka khisa qabdi motummanis harka khisa qab walnya kisan iddu khanati yechu mantu jira amma akuma balisa khisa ya han khase ani haji turechi hoteli yuwa kan fagate dollara dibashan ra ila kum takahinto uji atoko khisa yechuna turtiji atokot intaw biyerra ethiopia da goye ethiopia suudi da goye chun dollara ibashna ibaja kuma ibashin jeme amina wali galatin ya ta hotel afisan yo akam fagat gababat dollara amikati yo amayo shalagne malleni sanga facha jaran dollara america kum afudiyata dollara kum afudje chun wanani america ra dollara kum afur hajida khafali de majorechu kharra rakhsha america khisati dollara kum afuri fi ibashan kharra qali dollara kum jaha kum torba kum sadde kum sagal امريكا رايجو اما شلغين اسان شلغني امته خينا خفلتي سادرن قطا امني امريكا امني امريكا غزي دي مناصرى شران اساني خنقوباتي يروني اوتي يرو اوخنا وان منقبني ساغودنيف بكي هوتيل اساني تلين بكا غرتي رقالي تاتي تجاجل اساني ادتا ام امريكا هن هدو قاليدا مالف موتوما بيهنا ديبا غودا motumman biyanatu ibba akalam minisa biya daket midan gech akasi motumman biye khenyamo
dhiibbaa san hin godhu uummata suudhii san irrattu jechuudha. Uummanni keenya tajaajilli ni harkatu, nyaanni ni harkatu, gahaan miti. Hatta xayyaaruma kanaa maallaqa kafalee yeroo fedhetti yaabbatee, yeroo fedhetti dhaqee, yeroo fedhetti dhufuu hin danda'u. Faamiliin kiyya, firoottan kiyya, lammiin kiyya kan achi waliin ture nama xayyaarri isaa ar booru si fuudha, iftaan si fuudha jedhanii osoo jiddaa keessa taa'u sinqii biyyaa fidatee dhufe nyaatee fixee sadaqatti dabree jira duuba, hadhatti dabree jira. Hadhatti kisee dabartuu namni waan harkee sii kanna nyaata kana qammanaa faa nyaata garaa si dhukkubaa mana yaalaa dhaquutu jira. Manni yaalaa namni akka ati barbaadeetti yaalamuun hin jiru, qabeenya barbaada kun hundinuu. So uummanni keenya miidhaa guddaa jira. Waliin madaalu qabeenyi isaan kafalanii deemaa jiran osoo qabeenyi kun haa kafalamu $104,000 maallaqa Itoophiyaatti birrii 1,300 jennuun kana kafaleellee osoo tajaajila ilmi namaa harkatuu qabu. Maaliif dhoorgatame tajaajilli achitti? Fakkeenyaaf yoo suudii dhaqan itti gaafatamummaa san fudhatee uummata kana akka tajaajilamu akka gargaaramu kan gochuu qabu mootummaa suudiiti. Sirri na'a. Mootummaa suudiiti miti. Mootummaa eenyuuti? Mootummaa Itoophiyaatu uummata komitee godhee fi komiteen tun bakka isaan rafan, bakka isaan itti qubatan, nyaata isaan nyaatan, makiinaa olii fi gadi isaan deemtuun kana hunda namni karoorsuu isinaaf isaan uummata komitee tan. Komiteen tun isaan durallee dheexee mijjeessitiif, isaan boodallee haftee uummanni hundi galuu mirkaneessiti. Yoo komiteen tun nama 1,815 dhaqa. Itoophiyaa irraa. Gandaa Abbaa Jifaar jedhaniiti fooqii tokko jira. Alhamdulillah bakka seenaa qabdu, bakka bareedduudha. Garuu immoo bakki ciisaa sunuu bakki qulqulluutii miti. Bakki keessatti namni dhukkubsatu. Bakki isaan ciisan sun. Sanirraa deebi'ee nama ofii kana akka feetee sa'a feetee seentee to'attee gaafachuu hin dandeessu. Wayyaaneen uummata isii achi keessatti akka gartee nama gartee nama mana mootummaa seenutti eessatti deemta? Sa'aa qaba, yeroo qaba, akka feetetti illee seenuu dandeessu. Yoo ati gartee keessattuu nama gartee siyaasaadhaan beekamaa taate, maybe si dhorkulee danda'an uummanni. Gabaabaatti rakkoo nurra gahaa ture bakka san seenuudhaaf guyyaa adii eessa deemtan jedhanii yeroo nu deebisan qaban. Abaluu bira deemna gaafa jennee nu deebisan qaban. Alaa kulli haal hajjiin Itoophiyaadhaa gabbuu qabdi. Amma biyya keessatti imaamootaan dhiyootana torbaan lamaan dabre keessatti naannoo Oromiyaa keessatti huxmaan isaan waliin irra xiyyeeffatan uummanni keenya gatii kanaan hin deemu 1,500 taatu nu gabbuusaa tajaajila isaanii malu kan namuufii qaba. Wanni isaan dhiyootanallee ani dubbisaan ture qeerroo biyya keessaa wanni isaan dhadhaaman keessattuu warri biyya alaa jirru. Maallaqa asirraa uummata keenyaaf erginee hajjii akka goosisnu godhaa jirru yeroodhaaf nu obsaa, yeroodhaaf biyya keessa haga waan kana tolchinee mootummaanis koree majlisaanis walii gallee sirna hajjii kun nuuf qajeelutti uummata keessanitti maallaqa ergitanii yeroodhaan akka ifin galmeessine. Maaliif hajjiin ramadaana booda galmeeffama. Amma maal goote komiteen tun ramadaana durallee galmeessuu jalqabde. Kuni maali? Dhiibbaa fida. Uummanni yoo daddafee galmaa'e maallaqa 1,000 kanaan galmaa'e dhiibbaan uummanni keenya qeerroon biyya keessa godhaa jirtu san wal faalleessa. Uummanni nuuf kunuu galmaa'e namni humna qabu qophaa'ee jira maal barbaadanii jechuudha dhufaa jechuudha. Kanaafuu yeroodhaaf warri biyya keessaafis warri as jirtanis uummata qeerroo biyyaatiin waan kana gaggeessaa jirtu imaamootaan waan kana gaggeessaa jirtu isaan hordofa isaan to'adha yeroodhaaf nurraa dhaabaadha dhaamsi biyyarraa qabnu. Ishee Yahya harkaan islaamaa shanan keessaa shanaffaan hajjiidha yoo humni namaa dandeessise. Okey haa ta'u humni namaatu dandeessisee kan deeman yoo ta'e qaala'insi ammoo hajjii bara kanaa akkaan dabale. Fakkeenyaaf waggoota lamaan darban 1,045 irraa aga 1,500 birrii Itoophiyaatiin ka hajjan. Bara kana ammoo dachaan dabalee gara 1,000 jala gahaa jira jechuudha. Irraa hafuuf amantiitu ajaja nama waaqabu irratti dirqamas jechuudha. Dhaquuf ammoo akkaan dabaleera. Maaltu ta'uu qaba? Akkamitti ammoo hajjiin bara kana ittiin hajjan maallaqni kun gabbuu danda'a? Kana keessatti ammoo uummanni hajju keessattuu uummanni Oromoo maal gochuu qaba waan kana irratti? Akkasumas abbootiin amantii bakka kana bu'anii hajjiif umraaf koree ta'an ramadaman maal gochuu irraa eegama jettanii yaaddus? Wanni kun argitanii wanni uummata keenyarraa eegamu hawaasni keenya ka islaamaa ka biyya jiru ka hajjii jiru deemu kuni waa takka beeku hubachuu qaba. Mootummaanis illee waa takka hubachuu qaba. Bu'aa mootummaan hajjii tana irraa argatutu jira. Bu'aa hawaasni hajjii irraa argatutu jira. Hawaasni hajjii irraa waan inni argatu
araarama rabbii isaa irraa argachuu, jaalala rabbii argachuu, jaannata rabbii argachuudhaaf horii ufii kana qisaasee haga ta'ee haa ta'u jedhee waan humna ofii hin qabneen horii gurguratee mana gurguratee waan inni deemuuf waan rabbiin abdii isaa kenne san argachuudhaaf. Mootummaaleen asumattuyyuu waan birii haa taa'u tikeetummaan xayyuura namni keenya kutatu namni 18,000 ji'a tokko keessatti horiin galiin mootummaa kanaa galu horii guddaadha. Jidduu kanatti ammoo warri ajansii koreen haa ta'u ajansii hajjii komitee jedhaniin sun waggaa tare yoo yaadattan 70,000 ture 70,000 nama oofaa turanii jidduutti guutame namaan jedhanii 80,000 10,000 jidduu sanatti wanni fudhatti. Ajansiin fudhatti 80,000 wanni seeraan kaayame 70,000 dallaalli ammoo jidduu sanatti natti tikeetta viizaa sii fuudha jetteetti 10,000 nama kana mararraa guuratti. Waan kana mootummaan asuu argu mee duraanii mootummaan nu bileem goonu mootummaa biraati har ammoo alhamdulillah galanni ka rabbiitii kenna nama afaa wal beenuuni nama miidhama hawaasa keenyaa gadi bu'iinsaan argee mormataa jiru. Amma wanni an jechuu barbaade hawaasa keenyaan hajjii baranaa irraa takkaa dhaabatanii jijjiiramni haga argamutti tikeeta isaaniillee murachuu diduu tikeeta xayyuura Itoophiyaa murachuu diduu yoo ka deemanillee taate xayyuura biraa murachuu. Haa mootummaallee miidhama kana haa argu maaliif uummanni waan biyya teenyaa gargaaruun feena garuu yoo biyyi nuun gargaarre akka lammii isaatti amma Ameerikaa fudhadhu lammii ofii jala dhaabatan mirga isaanii eeganiif achittillee nama islaamaa otoo hin taane kabiraallee jala deemee lammii isaanii miidhamarra jiran moo miidhamarra hin jiranii ka to'atutu jira. Kana mootummaan keenya ka biyya sana anatu uummata kiyya bulcha jedhee ka harkaa qabu suni ree duraanii ka ambaator kanu qaba har'a keenna. Kenna kun hafuura baafatee waan kana hin taane buusa haa jedhuun ijoollee shabaaba warra komitee teenna ta'e islaamaa ta hawaasni bakka buufate ta hawaasaa bakka buutu waamee mee hajjiin akkami mariisiseetiniin jechuun osoo hajjiin hin geenetti hiikaa tokko fidee horiin kun namarraa gadi bu'ee namni marti gammachuudhaan deemee akka hajjii ofii geeffatu. Miidhama waggaa taree kan namni marti gabaase isinii miti Itoophiyaa miti addunyaan guutuun biyya kanaa maali jedhan hin saalfanne sitti nama keessa deemu hawaasa isaa fuudhee. Hajjii geeffatanii har'a irraa ba'anii warra har uumamaa sana wayita isaan xawaafuul ifaadaa geessanii irraa bayan gizema isaan warra fuudhanii jiddan naqantu jira osoo inni meeshaan guuratiin namoota an beekutti jira kan meeshaan mana sireetti irraa hafee fuudhanii dirree xayyaaraatiin jiddaan dhahan ka fidanii achitti gadi naqanii bultii 15 bultii 20 achi taa'ee xayyuura isaanii dhabanii xayyuurri isaan dhiisee lammii ofii dhiisee horiidhaaf jecha kana oolreedii irraa guurataniimi. Horii birii fudhachuuf lammii biraa fe'aa turan biyyoota biraa fe'aa turan eega tajaajila san geessan asii gad deebi'an warri qabeenya qabu warri ilmaan isaanii ala jiran tikeeta lamuu ka biraa muranii abbaa fi haadha ofii galchan warri hin qabne achitti hafee akka reef shakkinaa sirrii jedhan beelaan dhumataa beelaan miidhamaa sadaqaa nyaataa turan wanni kuni maaf ta'a reefri nama nu yaadutu hin jirree tahee barana ammoo mootummaa arganne mootummaa qabna jennee abdataa jirra yoo dhugama mootummaan kun kenna tahe. Yoo dhugama mootummaan kun hawaasaa yaadu ta'e hawaasatti gadi siiqee hawaasa dubbisee warra hawaasa bakka bu'an koree namni achi kaayatee ergatuu miti koree hawaasni kaayate waamanii hawaasa waliin haasayanii waan kana akka gadi buusanii fala hiikan. Nutis bara darbee gabaabnee turre ishee Naasir akkuma amma ishee Yaayyaan jedhanitti namoonni hedduun dirree xiyyaaraatti akka xiyyaarri dhabamee yeroo dheeraaf akka achitti dhama'aa turan maalii fi maallaqaa gas ga'u baasanii. Tajaajilli barbaachisu godhamuu fi dhabuudhaan dirree xiyyaaraatti akka rakkataa turanii fi sadarkaa itti bakka ciisan dhaban namoota kallattiidhaan achi jiran dubbifnee gabaabnee ture. Akka sababaatti fakkeenyaaf bara dabre kan dhiyaataa ture maalidhaa? Mormiilee waggoota darban san keessaa wal muudateen qabeenyi biyyattii gabbu'uun, ikonoomiin gadi bu'uun, diinagdeen laamsha'uun wal qabatee tajaajilli xiyyaara Itoophiyaadhaa akka barbaachise deemuu dhabuu, gaasnis qaala'uu kanaan wal qabataa jedhame yoo gaafannu jechuudha. Bara kanas yoo akkas ta'e ta'e rakkoodha maalii fi uummanni hajjiif deeme kun tajaajila gahaa yoon arganne achi as deebi'uu fi achi dhaquun irratti rakkoo ka'uu ta'e baay'ee rakkisaadha mootummaa saniitiifuu akka sadarkaa addunyaatti mootummaan sun humna ittiin tajaajila uummataa tajaajiluu dadhabuu erga dandeenye ta'e qabeenya gana ga'u irraa qisaasee fudhate uummata kana rakkisuun qabu kan jedhamutu xiyyeeffannaa itti kennama kanumaaf barreen gaddaatis akkas akka namoonni rakkataa turan dirree buufata dirree xiyyaaraa biyyaalessaa jidda irratti. Riyaadis bakka bakkatti akka rakkataa turan gabaabnee turre tarii bara kan ammoo akkaan dabalee jira tajaajilli kun haga ta'es ta'u ni godhamaaf jettanii yaaddu yoon godhamne mootummaan tarkaanfii akkan fudhachuu qabu.
gaafii bareedduudha. Ammallee waan ishee yaa'an haasan tanii yaadaddee jira tanitti dabaluu barbaadu. Idduudhaan immoo akkan irraanfanneef waan yaada naa dhufe hawaasaaf dhaamuu barbaada. Namni keenya hedduutu dhuma. Namni Itoophiyaa kun hojjaajonni Itoophiyaa hojjaajota uummata birarraa niiwusiin illee gabaa isaanii dhageenyu. Nama Itoophiyaa hedduu dhumee dhageenya achitti yoo hajjuudhiin asittillee osoo jirru jechuudha. Kun hedduu maalirraa taha manguddoota keenya. Keessattuu nama gargarii keessattuu sistama ifaa agartee makiinaatii fi kan hanbeene makiinaadhaan wal simatee hin beene hedduu namni gargarii amma naannoo baadiyyaa fagoo bakka agartee fardaa fi horiin fi kummalee gaallii malee hin jirre makiinaadhaan hedduu wal hin beene namoota akkanaafaa hobaa hajjii gallakkisa ilmi intaltii takka firoottan jechuudha. Maatiin jechuudha. Kanallee hundi dhaabbachuu barbaadu pilis haga danda'an haadhoowwan isaanii nama. Dulloomee gartee hedduu manguddoome hawaasa akka baafachuu hedduu addaan hin dandeenye karaa kana ifaa diimaa fi giriin laayitii addaan hin beekne akka hobaa gadi lakkisne makiinaan biyya Saudii keessatti tiraafikiin isaa osoo jiru hedduu hamaadha. Uummanni seerallee osoo qabu makiinaan hedduu walitti baay'atu keessaa makiinaan hedduu nama nyaatti akka malee nama nyaatti hedduu namni dargaggeessaatu if eegee hin danda'u rabbii yoo isa eege malee jechuudha. Kanaafuu. Miidhaan tokko kana uummanni keenya akkanumatti gartee yoo bakka masjiida qorqoorroo baadu hobaa fa'aa deemaa yoo namni keessatti dhukkubsatan hadaraa wanni keessatti uummata biyyaaf dhaamu barbaadu piliis haadhoowwan keessan abboowwan keessan hobaa gadi lakkisna. So ta'an tanitti deebi'u barbaadu xayyaarri Itoophiyaadhaan uummata keenya akkam godhaseete hajjiin osoo hin jalqabne baatii takka fa'aa dura fida uummata. Lammaffa eega hajjiin dhumatees takka. Osoo namni kun hajjii hin fixatiin daddafee fuudha. Sadaffaa hajjiin dhumattee baatii lama baatii sadii fa'aa booda warra galu jira. Sittiin kijibu oduu kijibaatii miti hojii dharaatii miti. Eegaa hajjiin dhumate namni sila torbaan takkaa fi lama booda wanni turuuf hin jiru. Dhugaa dachiin dachii kabajaati namni turee ibaadaa godhuun waan gaarii garuu sagantaa hin godhatiin namni kun yoo xayyaaraa gartee sagantaa si godhaniis if dura siif hin himan. Ammoo si bilbilanii Usmaan hukumee boru arraantana deemtaati hootu isin jaan si meeshaan ta'e facaatee bakka malee ta'e jirtu jechuudha. Waan akkanaa mudata uummata keenya. Okay yoo jalqabaa tikeetii muratan guyyaa kana deemtaa guyyaa kana deebitaan tikeetii irra hin jiru. Kuni gaafii gaarii. Akkas ja'ameeti maaltu godhama bitaa yoo galuu deeman xayyaarri kuni ni guutamaafaa ja'aniin takka lammadamoo lammii uummata biyyaa Naajeeriyaa biyya biraa Tanzaaniyaa Keeniyaa ta'u. Xayyaarri Itoophiyaa uummata kana guuree guuttatee bakka galii irra guddaa argatu. Uummata akkanaafaa guuraniiti biyya biraa dhaqanii uummata keenya achitti harcaasanii eegaa lammiin biyya biraa galee uummanni keenya irraa mahayyii galuu beekaa ogayyuu. Uummanni irraa mahayyii hajji irraa galu achii gallee nuti asitti baatii takka baatii lama nama bilbilee hordofaatu ture jechuudha. Sinqii fixatee jechuudha. Lammata san qofaa miti Usmaan hukumee keenya. Uummanni keenya yeroo nyaata gahaan argatan achitti. Amma nuti gizee hajjii kafallu yoo akkan fagaatee faxaraa fi hiraata harkachuu qabda. Laaqana maaliif namuu magaalaa keessa jira. Hin harkatu nyaatu maalii faxaraa fi hiraata kana waan xiqqaa tokkotti fidan. Gabbaheeti uummanni gartee ahlul kheeriin kun warri sadaqaa makiinatti guuree nyaata kana fidaaf jechuudha. Namni dargaggeessi humna qabu laayina seenee hiriira seenee fudhata. Manguddoon humna hin qabne duubarra dhaabbatti dargaggeessi kun namni humna qabu dabree fudhatee. Osoo hiramee dhumeefaa garaa qullaa deebitee jechuudha ayyuun abboonis garaa qullaa deebi'a. Kuni hundinuu namni waan kana qoratee audit godhee mootummaan silaa waan akkanaa qoratu uummanni isaa nyaatee dhugu bakka ciisaa bakka nagee harkatu geejjiba olii fi gadi isaaniin deemu harkatu baasanii qaban baasa tokko harama isaan geessu bakka ciisaarraa isaan geessu ni qaban sanuu gahaa miti lammadammoo. Wanni barbaachisu tajaajila fayyaa isaaniiti. Tajaajilli fayyaa namni keenya hedduu dhukkubsatee dhukkubaaf saaxilamee du'a. Nama achitti dhugaa rabbiitu subhaanahu wa ta'ala kan hunda godha. Garuu kun hundinuu waan bal'inaan bilchiinsaan gatta'amee madaalamee maal barbaada uummanni kun ja'amee godhamuu qaba malee uummanni keenya akkuma gartee nama lukkuu takka jima fe'amutti xayyaara fe'amee makiina fe'amee hoteelattis darbama malee. Akka ilma namaa mirga guutuu maallaqa kafalee deemutti deemaa jiru. Kuni mormii nuti dhiheessinu akka nama tokkotti alaas jirannus dhaaba tokkos bakka bu'u baannus akka nama tokkotti
akka lammummaatti akka amantii keenyaattis akka ilma namaattis akka bineensatti illee yoo laaluu barbaadan kuni waan sirnaan ala tahe seeraan ala tahe yoo qaamni waanni kuni nu laalchisu ja'anii isaan daddafanii waan kana osoonii fi rakkoorra hin buune manni keenya laalanii waan kana godhaniif malee. Gaafii qaba isheennaa sirra sirra. Gaafadhu. Amma lammiin Ameerikaa yookaan American citizen warri ta'an. Bakka fedhettaa dhalatee dhufu. Sirrii. Asitti dhalatu biyya biraa irraa dhufu erga lammii Ameerikaa ta'ee gara hajjii kan deemu ta'e tajaajila isaa barbaachisu hunda guuttata. Kana jechuun mootummaan waliigaltee mootummaa Ameerikaatii fi Suudii jidduu jiruun. Lammiin Ameerikaa tokko biyya tokko irra kate taanaan imbaasiinis ta'e mootummaan Ameerikaa jala bu'ee xiyyeeffannaa kennee akka tajaajila barbaachisu argatu taasisa. Kan Itoophiyaa immoo kanaan adda. Bara kana yoo duraan mootummaa wayyaanee komachaa turre bara kana immoo Oromoon namni Oromoo irraa bahe tokko mootummaa ta'ee jira. Tajaajilli kana barbaachisu kana fakkaatu yoo hin taasifne kanuma duraa yoo kan shaakalamu ta'e maaltu barbaachisa maaltu ta'ana akkamitti tajaajillee deemuu hin danda'amre uf duratti haala kanaan. Dhugumatti yoo akka haalli duraaniin sanitti yoo deebinee uummanni keenya hajji haa deemuu jenne akka ilaalcha kiyyatti uummata miidhaa jirra hajjiinuu isaaniitti dirqama tahuu rabbiitu beekaa maaliif namni achi deemee yoo dhukkubsatee du'e achi deemee makiinaan nyaadhamee hodhu ta'e achi deemee sinqii isaa fidatee harakkatu yoo ta'e. Uummanni abbootiin uummanni safuu qabu habajaa qabu uummata arabaatiif jilbiifatee sadaqaa yoo fudhatu uummanti yoo akkas godhatte hagamti akka galaana nyaata mootummaan waan kana gabbu'ee yeroo ammaa kana keessatti mootummaanis haaraa komiteenis nu jijjiiramuu qabdi mootummaan haareen kun akkuma kaabinoota isaa jijjiiru jirutti akkuma mana isaa qulqulleessu jirutti majlisul aalaa Itoophiyaa. Kan arraan tana uummata bakka hin buune fedhii isaa bakka bu'ee achi jiru ha uummanni qubaan hin filatiin ha uummanni sagaleen hin filatiin kan uummanni isa amanii achiin kaayatiin uummanni keenya fala barbaadduun komiteen fala barbaadduun guddaan waan hidhamteef tokko kana ahbaash gaafa biyya keenyatti dhufu komiteen irraa guddinaan warri komitee ta'e dhaaba gartee ahbaashiif warra bakka bu'u uummata keenya bakka bu'ee miti kanaafuu mootummaa waan gaafannu amma kanatti. Mootummaan harka yoo keessaa fudhate dhibbaa dhibba fudhatee sheekkoowwan hayyoowwan olamaa'oota qeerroo akkasumatti uummata keenya bakka buutu ta hawaasa nyaachuuf osoo hin taane hawaasa tajaajiluuf uummata kana tajaajiltu qulqullina qabdu safuu qabdu sodaa rabbii qabdu uummata akkasii akka bakka nu buusan wanni guddaa nuti gaafannu mootummaan yoo kana godhe. Furummaanni guddaan argamee jira maaliif koreen tun koree fedhii ishii guuttachuuf osoo hin taane fedhii hawaasaatiif achitti argamtu taati mootummaa kana hojii sirna qabaataa haala bareedaadhaan mareettee haala tajaajillii kan namuu ni kanniti jeetiin abdii qaba kana wanni mootummaa haaree irraa nuti illee eenyu. Shee yaayyaa koree kana akka amma shee Naasir jedhanitti koree kana majlisul aalaa kana eenyutu filatee bakka kaatee. Yoo kan kanaan dura filamee kaame kun ammoo rakkoo ka'uumu ta'e hawaasni musliimaa akkamitti nama isaa ta'uu fi nama waan isaatiif ta'u hojjetu akkamitti bakka buufachuu danda'a haala amma arginu kanaan. Kuni baay'ee waan nama yaachisu koreen yookiin majlisul aalaan Itoophiyaadhaa ka amma jiru kuni hawaasni hin filanne karaa masjida islaamaatiin karaa amantii islaamaatiin karaa ulamaa'ota islaamaatiin hin filatamne karaan inni filatameen karaa mootummaa yeroo san jiruutiin. Mootummaan sun waan inni achi kaayeef sagalee uummataa irra taa'uuf sagalee uummataa kana dhoysuuf akka uummanni mul'atee uummanni islaamaa kun haqa isaan argan godhuudhaaf amantaa biyyattiin keessatti hin baratamin alarra harkisanii fiduudhaan warroota amantaa san hordofan akka majlisul aalaa akka uummata islaama biyya sanii bakka bu'utti kaayan. Uummanni kun islaamummaarraayyuu gariin isaanii homaa hin beekanii gariin isaanii hajjimmaan tunuu maal akka taate hin beekanii. Wanni isaan achi ta'anii fedhii ofiitii fi fedhii mootummaa sanii guutuu qofa. Amma kan nuyi jennu mootummaan sunillee rabbi kaase haga nyaachise har'a mootummaa nuti nafa kennaa rakkoo teenya nuu arga jedhuun rabbi bakka nuu buuse. Mootummaa kana wanni nu gaafannu dirqiin osoo hin taane wanni nu gaafannu karaa nagayaatiin ulamaa'ota teenya waamanii sooma kanarratti jechuun ulamaa'ota teenya waamanii. Hayyoota yaamanii warra islaamummaa irratti argitee muuxannoo guddaa qaban warroota biyyaanuu deemuu danda'antu jiran
warroota akkanaa kana mari'achiisanii hajjiin islaamummaa keessatti sadarkaan isii maalii, akkamitti namni hajjii deemuu qabaa, maaltu isa barbaachisaa, deeggarsi isin mootummaarraa barbaaddan ka akkamiiti ka jedhu karaa hajjiitiin hiikaa itti barbaadu isaanirra jira. Karaa biraatiin mootummaa kana majlisul aalama kanayyuu akkamiin daddaffitti jechuun yeroo gabaabaa keessatti filannootti yaamanii mootummoonni majlisul aalaan hawaasni ofii bakka buufatu karaa masjidaatiin mootummaan irra dhaabatee karaa masjidaatiin filannoo qulqulluu fi ifaa geggeeffatanii ummata sanii kaasanii ka ummanni hawaasni filatee jala deemuun bakka buusu yoo kana dalagu taate jechuun mootummaan ammaa kun umriileen dheerata fudhatamallee hawaasa kenna biratti hin qabata. Yoo kana hin taane taate dirqamni asiin dura akka Oromootitti akka Itoophiyaatitti dhiibbaan isaan irratti godhamee mootummaa dabre san kaase suni isaan kanatti illee dhufuu deema. Wanni kun dubbii lafee fi lubbuuti. Dubbiin amantii jechuudha. Asiin dura hagamtu itti wareegame wayita majlisul aalaa kana dura dhaabatan hawaasni kenna hedduutu itti wareegame. Har'a ammoo akka wareegamni suni lamuu hin deebine abdiin an guddaan Dr. Abiy irraa qabnu. Abdiin guddaan lammaa irraa qabnu akka sagalee hawaasa musliima Itoophiyaa dhagayanii sagalee ta'anii fi ummata kanallee fedhii isaanii guutan abdii qaba. Dabalataan mootummaa haaressa masaraa mootii seene kana Abiyyiin kun sooma kana ilaalchisuudhaan akkuma biyyoonni ollaa isaanii gootu sooma kana ilaalchisuudhaan dhiifama guddaa godhee hidhamtoota teenna nama hidhaa keessa jiru. Siyaasaan haa hidhamu, karaa amantiitiin haa hidhamu, ramadaana kanaaf kennaa biyyoonni ollaa isaanii yoo laallattan keenyaa fudhatan ramadaanaaf kennaa mootiin gadi bahee nama hagasii gadhiisa. Innillee akka kennaa hawaasa hidhaa keessa jiru san gammachuun akka isaan warra waliin sooman akka isaan gannuu dhiisan asumaan kallattiidhaan gaafan. Dabalata sumaan hukume. Waanuma kana immoo waan biraati. Waanuma kana dabalata. Qabxii itaanuu ce'uudhaaf. Gaanumarra dabalata jiraate. Akkuma isaan jaan kanatti. Warra hidharraa isa dharraa baasanii nuuf Dr. Abiy wanni yennaatti galfannu yeroo ammaa kana keessatti dhimma uummata musliimaatillee keessa gabbu'anii hajji qofa osoo hin taane walumaa galattuu mirgi amantii masgiidan hunda keessatti namni gartee akka amantii inni hubateen hordofuu danda'u dhiibbaa osoo mootummaan hin goone harka keessaa fudhatan mootummaan wayyaanee akkas godhaa ture. Kanallee inni akka nageyaan bifa bareedaadhaan hawaasni keenya amantii isaa hordofuu danda'u komitee fala barbaadduu waliin imaamoota masgiidaa waliin naannootti biyya biyyatti sheekoowwan ijaarantee jirtu osoo nuuf afeeree ramadaana kana waliinillee furee mootummaan Ameerikaallee akkasuma godha. White House itti yaamee uummata musliimaa yeroo Obaamaan ture akkas godhaa ture. Mootummaa Abiy irraallee onni gaafannu yeroo ammaa kanatti kuni maal uuma solidaariitii uuma. Mootummaan kun nama hundaaf dhaabbatee jechuu waan akkana ayyaana isaanii irratti argamu ayyaana isaanii kana gartee isaan eebbisuu isaan gammachiisuu mirga isaan qaban kanallee waan danda'u godhuufillee baatu yeroo ammaa kana keessatti isin duuba jirra isin duukaa jirra waan rakkoon teessa rakkoo teenya miidhamni keessa miidhama keenya jedhee uummata kana ifitti haammatuu danda'a yoo kana godhe umriin isaanii dheerate akka ishee yaa'an jedhee kana gaa'uun isaafillee dhaamnu. Tole egaa haa ta'u itti dabaltanii jirtanii egaa kanumaan wal qabatee hajjii bara kanaa dabaluu wal qabatee akka mootummaan kun gadi buusus egaa karaa garaagaraatiin biyya keessaattis ta'ee biyyoota alaa irraa ergaa fi dhaamsi dhiyaataa jira sun hojii mootummaati. Akkasumas ammoo namoonni bara kana caarraa argatanii gara imala hajjitti imalan akka of eeggannoo taasisan keessattuu qilleensi biyya keenyaatii fi biyya Saudii garaagaraa biyya keenya qilleensa gaariidha qabbanaadha. San irraa warri ba'e immoo namoonni ba'anii suudii dhaqan gammoojii oowwaadha. Kanaan alatti ammoo yoo xiqqaateen gara addunyaa kanarraa namoota miliyoona sadii walakkaa kan ta'utu hajjii imala waggaarra baay'ina namaarraa kan ka'e ammoo walirra ba'anii wal miidhuun lubbuun namaa achi keessa gaagaamarra gahuun akkasumas ammoo oowwi ammoo laphee namaa dha'ee miidhama garaagaraa namarraa dhaqqabsiisuun kanaan alatti ammoo gabbaahanii yoo ol deebi'an karaa itti ba'aniif deebi'an itti wallaaluun karaa baduun. Dhabamuunis baay'inaan mul'ata biyyoota suudii kana keessatti yoo namni hajjiif garasitti imalu wanta kana fa'aa wal qabatee akkamittiin dhaamsa kaaftan nutis gama keenyaan kadhaamnu akka uummanni keenya of eeggatu
keessattuu manguddoonni magaalaa bal'aa gurguddaa kanan beekne fa'a achi dhaqan akka kophaan deemne namoonni gurmaanii garee gareedhaan akka deeman waraqaa eenyummaa isaanii ibsu akka qabatanii fi akkasumas eenyummaa isaanii kan ibsu akkasumas namoota afaan naannawa sanii beekaniif lafa san beekanii wajjin akka imalanii fi of eeggannoo akka taasisan dhaamsisii gamanumaan darbaa fi qabxiin itti aanu immoo waa'ee ummata keenya kan beela'e keessattuu gara miiliyoona tokkooti manni keenya kan daangaarraa buqqa'e yeroo ammaa kana beela kana keessa jiru. Yeroo kana jennu immoo tokko baay'inaan amantiin isaa hordofan amantii islaamaati soomni as dhufaa jira irraan ammoo beelaa oowwis akkasuma rakkooleen ganna dhufan kunis beelli hamaadha roomnis akkasuma mana jireenyaan qabanii qabeenyas hin qabanii qotachuun facaafachuun tikfachuun dur hafee sababa namtolcheetiin jechuudha isaanan kana akkamitti gargaaruun danda'amaa keessumattuu odoo mootummaan Itoophiyaatu hin gargaara ka jedhu ta'eeti humna amma jiru kanaan diinagdee gadi bu'ee kanaan ummata san miliyoona tokko san gargaaru jechuun hin ulfaata sadarkaa mootummaa addunyaatti iyyatan malee akka mootummaa addunyaatti mootummaan Itoophiyaa iyyatus hawaasni Oromoo biyya alaa jirus akka iyyatus maaltu ta'uu qaba cal'isutu falamoo ummata kana ittuma iyyanii gargaarsa barbaachisuun gargaarudha sheeyyaa kanarra maal jettu. Barakallahu fiika akkuma ati jette ummanni keenya miliyoonaan kalaakka amantuu dangaa isaanii mana isaanii irraa buqqaamanii baqataa biyya keessatti kaambii baqataa keessa seenanii kun ammoo biyya ollaatittuu baqatanii jiran haala kanaan namoonni diyaasporaa jiran kun kaakkeennaa ka ala jirru kun haga iyyine waan dandeenyu goone ka biyya keessaallee akkasumatti godhee biyyoonni alaa hundi godhee gargaarsi ummanni hawaasni godhe kun gayaa miti. Fuxuura ganama faxaran hin ga'u yoo miliyoona kanarratti qoodan nyaata guyyaa tokko wanni kiiloo lama kiiloo sadii harcee fidanii namaa kennan suni gayaa miti manni itti ijaarame suni mana qorqoorrooti mana qabbanna irraa dhorguu hin dandeenye mana argiteetiin jireenya isaaniitiif dhukkubaaf isaan saaxilu lafti dhakaadha gubbaan qorqoorroodha biyya keenya qilleensa isaan beeytan kana hawaasa diyaasporaa jiruu miti mootummaanuu osoo hin qarqaara jedhee itti baafatee waan qarqaaruu danda'ee keessaa bahu miti humna isaanii harkaa. Caala guddatee jira jechuudha kanaaf wanni an dhaamu hawaasni keenya ka ala jiru ka diyaasporaa jiru humna qabuun dhaabboleessi addunyaa irra jirtu ta gargaarsaa UNICEF haa ta'u UNICEFin haa ta'u dhaabbolee mirga namaatiif dhaabatan jalatti bahanii itti iyyatanii akka gargaarsi uummata kanaaf godhamu mootummaan Itoophiyaa illee wayitii kaanuu wayita lafti nagaatu namni kiyya haganni beela'e jedhee iyyuu suni har'a callisuu hin qabu uummata kanaa iyyatee birmannaa atantamaa akka goosifamuuf. Godhuudha wanni hawaasa keenya ka ala jiru diyaasporaa irraa barbaadamu iyyatanii taa'u osoo hin taane akkuma mootummaan nurra haa ka'uuf balbala adda addaa seennetti ammallee hayyoonni keenya walitti dhufanii waaqindeessanii akkaataa gargaarsi biyyoota alaa kanarraa argamu dhaabbilee gargaarsaa hedduutu jira biyya alaa kana keessa awurooppaa keessa akkasii jiran ameerikaa kana keessa hin jiran kanarratti deemanii waan qabatamaa kana geessanii hin beekanii kanaaf gargaarsi akka argamee fi wanni jedhu. Ka itti aanu ammoo ka biyya keessa ramadaanni kuni ramadaana rabbiin argitee uummata islaamaa hundarratti waajiba godhe uummanni kuni sooma qabanii sooma kana akkamitti sooman nu warri magaalaa keessa jirru warri ganda keenya keessa jirru nyaannee dhuunee itti gammannee salaata keenya kabajaadhaan salaannee dabarsina isaan ammoo rakkoo keessatti beelaan maaliin sooman maaliin afaan furatan ka jedhu kana rabbi jazaa isaanii deebi'uu koreedhan biyya keessaa. Waan silaa mootummaan dalagaa jirtu akka Ustaaz Raayyaa akka Kaamil Shamsuu akka Ustaaz Heydar akka Ahmadiin Jabal akka Yaasin Nuuruu warroonni biyyoota daangaatti deemanii gargaarsa addunyaa tanarraa guuranii sa'aa ofii gubaniitiin argitee hawaasa kiyya lammiif lammii jedhanii ifaajee guddaa dabarsaa jiran galanni isaanii haa ga'u rabbiin ifaajee isaanii jaannataan haa kennuu fi akka isaan dalagansanitti isaanillee ka ramadaanaa kanallee addatti. Sochoosanii hawaasni bakka jiruun ollaa jiruun akka waan ramadaanaa sadaqatee midhaan uummata kanaa gadi fe'u asumaan koreedhan teennaalee dhaama mootummaan mi'a gadi qabee waan dargaggoon tuni dalayidde silaa har'a uummanni kuni beelaan dhumate mootummatti rakkoon dhufa waan silaa rakkoon mootummatti hin dhufne ijoolleen tun dalayidde waan nama boonsaa dalayidde jarri kun asoo har'a biyya keessatti koree islaamaa ta'anii. Majlis ulaalaa kana asoo itti kennanii biyya qajeelaan bulchan jechuu hawaasa ofii nagaan tajaajilan jechuu kuni amma maal mul'isa asoo majlis ulaalaan achi jiru meeshaa tarkaanfii majlis ulaalaan islaamaa uummata keenya ka islaamaa ka achitti rakkatee inni buuse meeti sadaqaan inni achi geesse jira hin agarre akka majlis ulaalaa Itoophiyaatti hin argin garuu ilmaan teenatuun shabaabban kun raayyaan fa'aati waan guddaa dalaganii mul'atanii
kanarat irkataniitin argite namu bakka jiruun nulle warri biyya alaa jirru qaama gargaarsa irraa argamu malutti iyyachuu warri biyya keessaallee shabaaba kanarratti deebi'anii masaajida maratti iyyanii sadaqaa guuranii ummata kana akka qajeelaan soomsisanii sheen asir kanumaa walqabatee ummata keenna kan buqqa'e lammiilee keenna kana muummichi ministeera Itoophiyaa duraanii obbo Haayilemaariyaam Dassaalenyis dhaqanii guyyata kan daawwanne akkasumas kan ammaa haarawaa filamanis Dr. Abiy Ahmedis dhaqanii hin daawwanne komee jedhutu jira. Maaf daawwachuu dhabanii maaltu isaan daangessee amma immoo caarraan daawwachuudhaa jira yoo daawwatanoo maal godhu? Gaafii bareedduu qabxii ummata hedduu keessa sammuu namaa keessa jirtu haas ta'e anillee waan na keessa ture wanillee nama durillee qeeqaa ture kanuma wanneen ammallee qaaqullee kanuma mootummaan tokko egaa mootummaa kee tahe kiritisaayiz godhuu mirga qabda yaada sirnaa tokko kanaman arrabsinee kanaman nagaa tokko mirga qabda. So eega namni tokko abbaa tahe abbaa kee waan hedduu gaafachuu dandeessaa jechuudha. Wanni anillee na dhibaa ture kana silaa akka guyyaa ofiisa seeneen lammiin lammiidhaaf jedhee uummanni kun uummata isaati silaa gabbuu gammachuu keenya ammallee leetillee miti hiree qaba osoo silaa biyyan ollaa san hin dhaqin dhugaa godni nama keessa jiruuf ifa hojii inni harkaa qabus waan dura qulqulleessuu qabu jedhee inni harkaa qabus. Tanutti mul'anne ta inni beekus ni jirti isa qeeqa qofa osoo hin taane yoo inni akkasii jiraatte rabbi haa laafisuuf jenna garuma yoo beekaa osoo danda'u osoo waan kana dura waan biraa booda'aan sun osoo danda'u osoo isaaf jirtu uummata keenya dura biyyootan biraa dhaqee dubbisu dhimma biraa gaggeessu yoo beekaa godhu tahe kuni gaafatamummaa. Fuula rabbii duratti illee seenaa keessatti illee isa gaafachiisu wanni isaaf illee dhaamnu yeroo ammaa tana keessatti wanni akka kiyyatti ilmoo sharaa keessatti dahamaa jirtu namni bakkatti dhalu dhabee galaana keessa dhalaa jirti dubartiin teenya aduu keessatti dhalaa jirti dubartiin teenya uummata akkanaa hatattamaan daddafee furmaata waan qabu isaaniif godhuun dirqama akka mootummaa tokkootti dirqama sirra jiru. State of emergency irraa kaasee uummanni biraatillee isaaniif waan fedhe godhuudhaaf state of emergency sodaatee namni sosoollee dadhabee jira tokko kana akka kaasuu isa gaafanna lammaffaa uummata keenya kana qabeenya dhabdeetii miti Itoophiyaan rasaasa namatti fixan qarshii meeqa nama tokko nyaachisuun qarshii meeqa rasaasa bittee nama tokko ajjeesuun qarshii meeqa mootummaan wayyaanee rasaasa uummata keenyatti fixuun dhabne duba. Rasaasa uummata keenyatti fixuun dhabne uummata keenya beelarraa oolchuu maaltu isa dhabsiise duba it contradicts uummanni Itoophiyaa mootummaan Itoophiyaa maallaqa qabu alarraa hoo kadhadhaa jechuun anaaf salphina uummanni keenya qabeenya gahaa qaba qabeenya san irraa saamee jira hasaame malee ofiif qabu uummata irraa horate hedduu jira uummata alarraa inni barbaadallee hin jiru qabeenya gahaa qaban hatattamatti yoonii fi waan kana hafurmaata hin gooneef yoo taate. Qeeqaan wayyaaneetti ture sun isatti illee akka deebi'u kuni waan. Eedaa komiin uummataa kan ka'u fakkeenyaaf fudhachuu dandeenya amma biyyuma Ameerikaa jirru kana keessatti Pirezidaant Tiraamp akkuma filamaniin odoon turre Teeksas irratti galaana irraan bubbee ka'een qabeenya hedduu miidhaa irraan dhaqqabsiisuu lubbuu namaa irraan dhaqqabsiisuu battaluma filamanitti waajjira isaaniitti ba'aniitti akka Teeksasiin daawwatanii uummata san jajjabeessan ragaa guddaadha argineerra. Haaluma wal fakkaatuun gaafa bulchiinsa Pirezidaant Obaamaatis duula filannaa tokko Ohaayootti geggeessuudhaaf imalaa osoo jiran bara 2012 New York irratti fi New Jersey irratti bubbeen homboleettiin galaana irraan ka'een baay'ee qabeenya miidhe. Uummatas naannawa irraa akka buqqa'u taasisee manneen hedduun gara 1,300 dhiyaatu akka tajaajila ifaan kenneen taasifame jechuudha. Emergensiin labsamee. Uummata sanis. Battalumaa duula na filadhaa geggeessu dhaabanii Pirezidaant Obaamaan dhaqanii New Yorkii fi New Jersey simatanii uummata san jajjabeessan ragaa guddaadha. Kan biraa beekuma saniin ammoo Kenetikan irratti mana barumsaa tokko irratti ajjeechaa raawwatame barattoonni 17 ajjeefaman. Balaa uumamaa dhaqqabeen nama simatanii jajjabeessuu qofa otoo hin taane pirezidaantonni biyya alaa balaa nama tolcheen Kenetikan irratti manni barumsaa haleelamee
battalasan dhaqanii President Obama yoo bo'an miidiyaan addunyaa hundi gabaasaa tureera. Torbaanuma dabre keessattis Filooridaa dhaqaniiti balaa dhaqqabeen akka uummata jajjabeessan pirezidaantonni aantummaa uummataa lammiidhaa qaban biyyaa qaban kana fakkaatu. Kan mootummaa Itoophiyaa garuu maaf kana dhabe laata? Rakkin isaa maali? Inni dabalata jiru dhiyoo tana Abuubakarfaan Ustaad Abuubakarfaan gargaarsa Turkiirraa isaan ja'anii fidantu ture uummata lammii buqqee kanaaf. Haga Turkiin nuti dirmattu hay mootummaan keenya maaliif dirmachuu dadhabe? Obbolummaan eessa jira? Abiyyiin eessa jira? Waliigallaa miti. Isaan amma qeequudhaa miti nuti qajeelfama kaninaaf nu gorsaa jaan akka nama tokkotti gorsii keenya waan kana hedduu hin fagaanneeti uummata keenya daddafanii haa dhaqqabani. Uummanni keenya osoo dhukkubaaf saaxilu hin baane osoo beelaaf saaxilu hin baane haa daddafanii dhaqqabani. Lammaffaa wanni dhaan warbaannu uummata san bakkee jiran sanitti qe'ee isaanii godhu qofaa miti ganda isaaniitti deebisuu danda'u. Ganda isaanii deebisuu fi kanarratti illee osoo nu dalagan gama yaa'ee dabarsa. Yaa'ee dhumarratti egaa sagantaan keenyaa heeyyama sa'aatii nu heeyyamameen wal qabatee nu jalatti as dhiyaataa jira. Kan xumura irratti walii gaafannee addaan deemnu waa'ee hidhaaf ammas hin dhaabbanne mootummaa Oromoodhaa argannee jedhamee yeroo itti biyya alaaf keessaa illee lallabamaa dubbatamaa jirutti ammas hidhaan hin dhaabbanne. Fakkeenyaaf hidhaan alatti ammoo daangaa weeraramuun keessattuu godina Harargee ba'aa aanaa Cinaaqsanii fi kanneen biroo irratti ammas hulluu ta'ee milishoonni abdii illee uummata keenya miidhuun bakka gara garaatti waa'ee mirga qabeenya isaanii gaafachuun fakkeenyaaf Meedrook Laga Dambee kan Gujii fa'aa irratti qabeenyi keenya saamamuun qabu jedhuun gaafachuun qondaalota olaanoo irraa kaasee haga jalaatti haga uummataatti hidhamuun bakka adda addaatti ammallee hidhaan hin dhaabbanne. Rakkooleen kun ammas fala argataan jiru daldaltoonni Oromoodhaa akka barbaadaniin daldalatanii yoo fakkeenyaaf qabeenya qarshii 10,000 ol yoo ta'e akka harkaa saamamuu fi namni sunis akka hidhamu kontroobaandii seera alaa maqaa jedhuun garuu kan kana raawwachaa jiru federaalaa loltoota federaalaa jechuudha. Kunniin dhiibbaa gurguddaa ammallee erga Dr. Abiyyi filamanii asitti rakkooleen kun dhaabbachaa jiru. Kana maaltu ta'uu qabaa? Mootummaan kun maal gochuu qabaa? Uummanni maal gochuu qabaa? Uummata irraa maaltu eegama? Akka rakkooleen kun irraa dhaabbatu akka abbaa amantii tokkootti maal gorsitu qaba? Kuni dhugamatti gaafii jajjabaa, gaafii guddoo hawaasa keenya keessallee ka'aa jiru, gaafii namallee hiikuun isaallee nama dhibu. Yeroo nuti argitee mootummaan harka nama kennaa seenee harka argiteetiin nu hawwinutti nu gale jennee gammachuudhaan nu fudhanne. Wanni faallaasanii ammoo yoo wanni Abiyyii faa dubbatan, wanni Obbo Lammaa Magarsaa faa dubbatan si bohaarsaa abdii sii kenna. Haasa'uun isaanii hojii isaan haasa'an biyyi tuni gara gaariitti deemaa jirti, gara ifaatti deemaa jirti, jijjiiramatti deemaa jirraa ka jedhu nama abdachiisa. Yoo ammoo waan dalagaan lafarratti dalagamu laaltu ammoo sila wanni kuni namaan sobuuf waan kana dalagamu mootummaan suni maqaa jaratti kenneetiin ofumaa Tigireen waan kana oofaa jirti muka jedhu gaafiisitti kenna. Maaliifii eega silaa jarri achi gortee lammiin keenya du'uu hin malle. Namni karaa seeraatiin hiriira bahee kan xiyyitiisittiin tokkosne harka qullaa harka ol baasee wanni kun naa haa ta'u jedhee yoo hiriira bahe. Biyyoota addunyaa kanarratti namni hiriira bahaa jira. Malaayinoon hiriira bahaa jira kan namni tokko hin jiin, kan bishaan tokko lafa hin jiine oddaan gala namni. Nu asitti hiriira bahaa jira. Poolisiin nu eedi. Nagaan akka namni walitti hin gufanne eedi. Kenna ammoo karaa nama tamsaasuulleen karaa nagaatiin nama oddaan tamsaasuulleen asoo jiru rasaasaan nama tamsaasan mataa nama oddaan bittinneessan kun yoo kennu akka jarri homaa harkaan hin qabne mul'isa. Yookaan asii hidhaa jarri gadi dhiibtu kabiraa jalaa yoo hidhan kunillee wanni inni argisiisu jaratan achuma kaayan malee haqiiqatti keessatti homaa ajaja kennuu akka jarri hin dandeenye namatti gaafii kenna. Akka kun hin taane humna qabaa. Seerri biyya sanii humna isaa kenne kan waa ajaju kan waa buusu isa. Nu amma booda Tigiree bilooyim godhuu hin dandeenyu. Maaliif mootummaan keessanii nuun jiran inni gadi bahee humna ittisa waraanaatiin akka nam tokko hin dhabamne akka nam tokko hin ajjeefamne jechuu hin danda'a godhuullee hin danda'a. Raayyaan ittisa waraanaa harka isaallee jiraachuu dhabuun mala amma kan ulaalutti daddafee waan kana laalee ufa haa dhaqqabu. Yoo biyyoota ollaa ati wanta bakka takkatti yoo argaman. Waan san daddaftee laaltee fakkii irraa fudhachuu qabda. Masrii gaafa jiisan Husni Mubaarak kufe mursiin dhufee uummataan hawaasaan filatamee akkuma amma Lammaa fi Abiyyii harka dhoynu kanatti uummanni isaa harka dhaheef asumaa hin turiin
mootummoota keessaa warra kaabinoota ofiitti jijjiiree warra waraanaa kana kanuma dhiise. Achuma keessaa balaan itti garagalee waraanni itti garagale. Wanni ani sodaadhu ammallee Abiyyiif wanni ani sodaadhu. Wanni inni gurra itti kennee ilaaluu qabu dubbiintu yoo akkanatti deemte waraanni kun isattuu garagalinnaa mootummaan tun deemtee ammallee karaa mootummaa waraanaa fonqolchaa humna waraanaatiin deebitee harka nama biraatiittiin warkaa deebitee ammallee abdiin kenna. Akka bara 91tti nu harkatti dukkanootti ka jedhu sodaan nurra jira. Kanaafuu wanni ani obboleessi keenna Dr. Abiyyi Andhaamu dafee gad dhaabatee uf laalee uf duuba laalee waan qulqulleessu male gubbarraa haga jalaatiitti qulqulleessee wallaani haasawuun inni dheengadda baaletti haasa'e. Haasawa silaa nama tokko bulchiisu tokkorraa eegamu olitti haasa'e jechuudha. Haasawa nama gammachiisu, haasawa nama quubsu, haasawa abdii namatti kennu karaa amantiitiin haa ta'u. Karaa biyyaatiin haa ta'u, karaa jireenyaatiin haa ta'u, karaa dinagdeetiin haa ta'u, karaa dargaggootiin haa ta'u, karaa mararraa dubbatee haasawa dhadhaa nu obaase. Garuu haasawa san nuti haasawaa miikaa amma hawaasni kenna fedhu. Qeerroon biyya keessa haasawaan feetu, haasawa bira kunnee jiru. Akshinii fedhan, dalagaa fedhan, waan haasayan kana afaan isaaniitii ba'emi hojitti haa hiikanii. Kanuma wanni namni fedhu. Yoo hojitti kan umriin kee dheeraa. Yoo hojitti ni kamiin umriin gabaabaa. Haganuma wanni jennuun. Isinis sheenaa sirwaan isaan jedhan kanatti walqabatee hidhaa fi daldalli saamichaa walqabatee miidhaa uummata geerra gaggeeffamaa jiruun wanti itti dabalta yoo jiraate akkasumas dhaamsa dhumaatiin goolabne sagantaa keenya xumurra. Dhuguma hiree bareedduudha. Walumaa galattu karaa lama laaluu dandeenya. Waan kana abbootii siyaasaatiif illee osuma dhiisnu tammuu nutti mul'attu namni kun hundi dhama'a miti waan hubatu qaba. Tanarraa hubanne irraa hangara lamatti ilaala. Yeroo amma dhiibbaa uummata keenyatti osoo mootummaan Oromiyaa jiru uummata keenya irratti deemaa jiru kana takkaahu wayyaaniin obbo Lammaa fi obbo Abiyyillee Dr. Abiyyillee isaan kan agartee uummata biratti uummata laafaa ta'uu agarsiisuudhaaf Oromoon achuma haa jiraattu malee ammallee wayyaanumaatu biyya to'ataa abbaan fedhachi taa'us abbootiin. Seeraa abbootiin aangoo abbootiin irree nuti jechuusa mirkaneeffachuu barbaadan. Lamaaf immoo yoo tana ta'uu baatte maali? Hunnoo achiis isinii keenye wanni jijjiirame hin jiru. Isaanis uummatuma haleessa dabree daran isin miidhaa jiranii jedhanii uummatuma keenya walitti kaasuu, walitti qaqsuu, wal lolchiisuu uummatuma keenya. Kunis humaan hin godhu Oromoon akkuma haleessa wal abaaraa baanneetti gartee keenyumaatu keenya fixaa san nurraa eeggatan. Wanni handhaamu haa obsinu akkumaan jirutti garuu gaafii kaasuun hin lakkisnu. Obsuu jechuun gaafii hin lakkisnaa jechuudhaa miti. Mirga kee asirra ejjatame abuu miila keenarraa kaasii nama tokko osoo deemte osirra ejjate ustee jalan teessu. Miilli keenarratti buufateeti piliis na eeggadhu jechuun obsa dhabuudhaa miti. Obsa dhabuun daangaa namatti bahu waan sirraa hin malle hojjechuu sanii malee obsa dhabuun. Mirga keeffalmatuun obsa dhabuudhaan miti. Qajeelfama kan nuun obsa dhabuudhaan miti. Wanni ammallee isaaniif qajeelfama kan nuun yaadni isaanii kan nuun dhimma kana yoo humna dhugumaan qabaatan. Godni nama keessa jiruuf ifa. Waan isaanitti jira rabbumaatu beeka. Haala isaan wayyaanee wajjii oofisa keessatti araat kiiloo keessatti waliin jiran rabbumaatu beeka. Rabbi isaanii haalaafisu jenna. Rabbiin harka isaaniirratti rabbiin subhaana furmaata gaarii uummata keenyaaf haa taasisu jenna. Lammata immoo wanni dhaamachuu barbaadu hiree tana fudhee namootan galatoomfachuu barbaadutu jira. Gabaabumatti qeerroon akkasumatti keessattuu lammiidhaaf lammii ja'anii yeroo ammaa tana keessatti hayyootni walamaa'onni dheengaddallee obboonni illee bakka wanti argame jechuun dhagaa eenyu dura ta'an Dr. Maraaraa illee. Raayyaa Abbaa Mancaa lammiidhaaf raayyaa Abbaa Mancaa CD isaa gurguree lammiidhaaf gumaachuuf sagantaa godhame irratti illee argame olamaata hedduutu argame uummata isa hunda galatoomfachuun barbaada. Keessattuu raayyaan sagantaa kana hojii isaa tana jireenya isaa lakkisee alaamana isaa lakkisee almost lammiidhaaf je'ee aluma jira jechuudha agarraas ni dhageenyaas raayyaa Abbaa Mancaa Sheek Jamaal Aliyyii. Akkasumatti Ustaad Heydar akkasumatti ammaas Ahmadiin Jabal
akasmati ammas namotan andagade kamil shamsu akasmati masani gutu tima gutu qawani kha hiddu facebook irati argaju rufi gama social media tin tatafi san argaju ru jirotan khanafi edunan mulate khani mo kha isan duban le isan gargaru juru gama makinatin gama malaqatin gama mediatin gama wan addadatin hundi hagalato mani rabbin akkum matafsa yadin rabbi isani fa yadu janna hawasni khinya tani mo tahajjida wal dagiha imamutan biye khisani humnati goda irreti goda dagifadda majlisul a'la khan hagadan deisaniti jijiramni khara khabajatin khara nagiatin ha achirra filan filmani dufe fedan isan tatu hawasni debi afilatu yo barbade mo hawasni isani filani ummata lal hadni harayat wajibi sajan ammas yani kullu jadid lahu ladha wani harini undi mi aqabti tikasho hire ummata biradi fahanani yontan isanis akuma mawtuma wajaneti humnan takka sagalin yo buqifamu barbadan male bifa baridan akka hayle maryam fedu wajani ni sagawtu fedi isatif habu ifi isatin bu'e khabajan garte ango nagiyan dabresenit isanis halaseni no hadabarsani qerrotenya fi shekowan genya fi ayu tagenya fahanani tanta lamada ramahi dama churbadu hajjitan ittiyada khaysatu mangudota khinya khobaga dilakisna tajajil namni brasi khannu fi ilman si khannan obaliyan si khannan yero gari namnu man biraha si khannu kunu ilma khaytara calu ni mala garu mo hawotan khinya mangudota ku guddo khinya khoba akadiga dilakisne malaka kum dibba fi sadi jamu khanas dibba gotani haga dande sangabusu haga koren sila alra dalga jurtutun hayyama isni khanite hajjite sande ma mazagaba isni jattu obstani fi isan jalatti akagrumoitan tanimo baga ramadana singe hogganan omn kasumati olanan juar mahamad hagalatomu hire tanalle nof hayyamu satif obbo usman unkum yero khanite ilmote ta ingedas latif durandurse galatom amina baga rabbi segamajise ilmu barha ilmu fayya ilmu iman rabbi segadu ilmu bilisum marati guddatu rabbi sayawadu amin yarote tasila manajratu sanlinu khantas argamu khaytif lugumati akanatu koti galata gudda siqaba rabbi nlesi hadebisu fuad ali ledu singalatu fadda fuad kenya fi enyu cameraman kenyas galatu ma sinin janna baga ramadana wagga khuda afur soddami sagalin walinu gisin baga unda kenna ngaye me isini si damsa umatin golabne ke sabana gababat damsuma gababinnan wan ani doktor abiyin kawajamo momicha ministera ke nadamuf oromon chansin dura ta iraboda biyebulchu dandeti naman demu dandeti biyetana rakko sin ke sejirtura balinet tarkanfachi su dandeti kajedame hawas adunya biratti fudatama kinne abdi gaf afrika tif nukennu yero san ke sejir yero akan cinqa isa hutear ka qabdu ke sejir qeq anamni isa qequ gurretti kenne ceqase hika itti akabarbatu damsa ubulumma isa damu barbata yo inni tanarratti kufe romon debite lamu biye bulchiti yedani akaya dable nutasisa kanafu ubleskenna warra isa wolin jir wajjin tattafi cima gode halkani guya tiyade rakkin nabiye ke sejiru san hika akatiken kalamata damsi ani hawasa kenna damu yo nama to ko himfeni yada isa qeqa male abicha namicha enuma isatin isa qequn amanta kam kesatu dorgamada seramiti yo ani yahyan wa ballese yada ani ballese san yani she yahyan arda jede sun yada sirri miti yada ngorati yani sirri kana jedi yada kiyaki yan qeqi garu ana yo arabsite kallattin anatiyo bute kallattin an orumma ke sayono bafte yokin islamma ke sayono bafte benefitin yokin bo anati argatu to kanjiru rabbi biratti kasarta male wanni ani hawasa ke ne wali galatti damuf namota siyasa hordofan wannan damuf walin arabsina ya da wali qeqa mirga qabdan amma biyo ta faranji frodda biyo ta ulla afrika frodda namni ya da nama qeqa ya da nama durodda bata ya da nama tarit hirira baya garu personalin ke kabajama ana fi usma yo wal dabne ya da wal dabna garu wal biro dufne har ka wal fune wal inyanne wal indugu wani nu dor gunjuru dirren siyasa biye kenna baldatte namakana terrorist yedani achi darbo sontane wal in hasaya
karankiyatu deema karankiyatu bareeda ani kana isini goda jette atille adachu sunille adachu marara len achin anatu kana isini goda warqi isini afa zamzama isin oba bomba bishani ka kana isini galche jede hadadatu lamma len kana hadadatu abiyille san hadadatu jari ammo waliin wahanya tani nutti amulatani bakkatakkati bishan dugani nutti amulatani yani sani ammo walille hafalesu nu kama sarara qajelara wanu fenuro nu kai san duka deemna jechuuda kanafiyu wanu afirtani yada babreda kana nurra furattaniif ulfaadha kabajama isin jeda ko minititti yo duhongora dalayne yo kara afan kenna nu milike nurrayi fi sheitan rayi yo tiqajelle rabbitu tinu qajelche hawasa kennan ulfaadha warinu dage fattanille galatoma isin jeda asumatti rabwa isin le galatoma shee yaanu le singalate fanna shee nasir isin le galatoma isin jennaga jechara mahi to ko wantu kay dadde yeruntun yero so mana asota tuwan hawasa tida machurwa de jira soomana woni soomannuuf tokko soodaa rabbii horatuufi keessatti ammas dhabaataa keenyaafi rakkataa keenya yaadachuufi saniifuu yeroo soomanaa kanaa yoos duraan saambusaa lamaan hafur roo taate saambusaa cinatti deebisne saambusaa tokkoofi cina waan fuun hagas gahu gama biyyaa ergine warri biyya keessaatiis lammiidhaaf akka dirmatu shurbaa qalaasii tokko yoo dhuyne guyyaa tokko lakkisne guyyaa tokko ummata keenya kan buqqee jiru san akka obaasnu timira laman qafru yotaate timira tokko isaanif akka goonu hawaasa keenya gabaabatti yeroon soomanaatuun galatinilleen mindaallee rabbi bira guddaadha wannuman guddaan soomannuufu tokko namni osoo nyaachuu dandahu osoo manaa nyaata qabduu osoo dandeessu wanniif agabsituuf beeloyitee idduudhaan rakkataan biraa tokko hawaata akka hin qabne anuu ha guyyaa takka oolee beelaan akkana godhatu waan nyaatu hin qabne guyyaa guutuu guyyaa sadii guyyaa afur waan nyaatu hin qabne akka mijiraataa jetti sayyaadatti akka rakkataa kee gargaartuufi kanaafuu dhaamsii wanneen dhaammadhu tokko sanii lammaffaan haga dandeenyu ilma namaatiin dogoggorra rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii tana keessatti akka nu araaramu yoo gochaanis afaaniinis nama tokkotti gama sooshaal miidiyaatti dogoggorree jiraate keessattuu gama obbo Dr. Abiyyi kana hedduu qaqqatee ni arrabsitee naan jedhani yoo dhugumaan ani guyyaa san akka nama tokkotti aaree jechoonni narraa malleessuun bahan akka hawaasatti akka lammiitti akka ilma keessanitti na uffolcha dhiifama naa godha isiniin jedha kana waliin dhaammachuu barbaadu isinillee ramadaana jechiini rasuulli alayhi salaam jechoota keessan akka eeggatan isiniin jenna kana gaa ulfaadhaa galatuma. Tole isinillee rabbi haa dhiisuu hunda keenyaaf rabbi haa dhiisuu nama maraafis rabbi haa dhiisuu baatiin kun baatii araaramaati baatii kabajaa fi ulfina guddaa qabu gama rabbiitiinis egaa nama walii dhiises rabbillee dhiisa nama waan gaarii walii yaadesse rabbi waan gaarii yaadaa kan jedhamu egaa afaanuma keessanirraa abbootii amantii irraa dhageenye egaa kana hojiirra rabbi nuufaa oolchuu jechaatiin sheeya yaa Abdurrahmaanii fi akkasumas sheeya Nasir Anwar Ramzaa isin lachuu galatooma ulfaadha. Egaan daawwattoota keenyaa irra deebuudhaan mariin gurguddaan irratti xiyyeeffanne waa'ee imala hajjii Itoophiyaa irraa gara suudii bara kanaa qaala'u walqabate akkasumas sooma ramadaanaa bara kanaatii fi lammiilee keenya daangaarraa fi biyya keessaas namtolcheedhaan buqqaanii rakkataa jiran irratti kan xiyyeeffatedha. Akkasumas hidhaa fi ammas karaa maqaa koontorbaandistootaatiin saamichi gaggeeffamaa jiruuf akkasumas daldaltoonni keenya ammoo akka barbaachisetti daldala isaanii gaggeessuu dhabuu walqabate marii babal'aan gaggeessine kanarraa kanuma. Irra deebuudhaan hordoftoota amantii islaamaa hundaan baga ramadaanaa bara kanaa 1339 yookaan bara 2018 nu ga'ee jechaa qophiin har'aaf jennee qophiin addaa kanuma gama kiyyaan turtii gaarii horaa bula.